Nu ilmaan abbaatii maaliif wal balfina? Amantii nu takka maaliif wal qoqqoonna? Gosaa fi shanyummaa maaliif wal kukkunna? Almuslimu akul muslim jecha nabiyyinaa, koottaa wal qabannaa, wal dhabuun salphina. Rakkoon teenya guddaan wal dhabuma kana, yoo ol taane qofaa tana keessa baana. Hunda booda taana yooniif taane faallaa tokko nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Addunyaan guddatte, sadarkaa qabatte, lammiin tiyya ammoo booda irratti hafte, rakkoo biraan qabdu waluma wallaalte, gosaa fi shanyummaan adda kukkutamte, tokkummaa lakkifte, adda bittinnooyte, akka jallee jette gargar faffacaate. Ilmaan abbaa tokko ta'uu sii dagatte, har'aa keessa haraa beeksa walitti taate. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد النار لمن أساه ولو كان عربا قرشيا، وأعد الجنة لمن اتقاه ولو كان عبدا حبشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. الصلاة والسلام على رسوله محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بكرة وعشيا. أما بعد، nama walii galee waliin alaa gala, nuti walleeysina wallaale mala. Har tokko nu yaasii minun godhin faallaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Bismillah godhadhe bantuu dubbii tooti. Arrahmaan Irrahiim tolli keeysaati. Alhamdulillahi yaa Rabbal Izzati. Kan nu qabachiiftee diin Islaamaati. Amantiin Islaamaa caaltuu amantiiti, namni isii qabu milkaa'ee dhugatti. Keeysii dhabe immoo kasaare asitti, har'aa fi borullee guyyaa qiyaamaati. Horiillee qabaatee guddiftan asitti, aangoo qabaatee yoo sodaattellee biitii, guyyaan isaa keenya waan hafu asitti. Waa isan sodaatu akka keeysanitti, dhufeetuma fuudha maleekaan du'aati. Aangoon tan shaaramne tan Rabbii guddaati. Eeysa jira dhiiroo mootiin akka isaatii, ka waliin caalchifne gabroottan isaati? Aangoon isaa osoo taate akka namaati, silaan tuqu mootii babbaa qabeenyaati. Namni guuru silaa akka kiyyaa keeti, ahii ahii silaa waan jiraannu nuti. Rabbi shukriin teeti, anta rabbal alaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Dhihaa bariin namaa harka isaa jirti, osoo fuudhee kaayee harka ilma namaati, silaa maaliif sannaa guyyaan nutti dhiiti? Bakka inni ibsu naannoo mana isaati, bakka inni ibsu naannoo mana isaati, kabiraatiin ibsu dantaa isaaniiti, gabroomanii malee jala galaniiti. Yookaan addunyaan tun dukkanatti hafti, tana beekaaf kaayee Rabbiin harka isaati. Alhamdulillaahi galanni hasaati. Duniyaa fi akhirattis isaatu caadilaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Hoggaa nu dheebonne goggoyde laftini, harka ol qabannee nuti boonyaani, fideetuma roobaa waan hundoorku inni. Guuza fidin ja'u akka malaakani, tanaaf isan fidii hin ja'u innini, abaluuf abaluu si dura jiranii, tanaa yeroo qabe sin deebisu inni. Dura isaa baasee na gabsu miskiini, adda naman gootuu dhabaaf qabeenyaani. Gosa isaa obaaseen dhiisu gosa taani, hundi isaaf tokko itti amannaani, amanuullee baatu hin agabsu inni. Boruma gaafataani dhufa guyyaani, irratti hin jarjaru numa obsa inni. Rahiimu Rahmaani gara laafa silaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa obboleeyyan koo, maal jettan isini? Osoo akkana baatee Rabbiin kun, wallaahi billaahi numatti hin tolini. Keeysaa'u nuti muslimnini arraahu kajirru akka isaatiini, akkam taana silaa nu buute balaani? Asin keenyu bara akka namaatiini, garuu murtiin inni nutti hin dabarsini. Murtaawaa ooltullee jihaa namaatiini, akka humaan finnee ni beeyna duraaniis, quraanaaf hadiisaan baafanne addaani. Nu barsiisee jira tana nabi zeyni, irratti haa bu'u rahmanni akkaani. Addunyaan guutuu yoo walitti qabamanii si ajjeefna janii wal mariihatanii, waan Rabbiin kaafirti sittiin godhiniini. Wallaahi billaahi humaa siin godhanii. Dhuga dubbiin tuni jecha ilma Abdallaa, tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Rabbi irra eeggannaa dhihaa barii teenya, harka isaanuu kaa'ee shukrii Rabbii keenya, haaroo ballee yoo dhabne isumarra keenya, rakkoo teenya hundaaf isumatti boonya, tan jabaatte hundaaf isumarra keenya, isaatu nu baasa hunda haajaa teenya. Humaa waliin goonuu maaliif wal jibbina? Wal jibbinee samee maaluma harkanna? Yooni wal jaalannee qofa badhaafamna, wal jibbinu ammoo numa khasaaramna. Yaa obboleeyyan koo. Maaliif wal jibbinaa wal jibbaa lakkisaa kottaa wal jaalannaa. Nu ilmaan abbaatii maaliif wal balfinaa amantii nu takka maaliif wal qoqqoonnaa gosaa fi shanyummaa maaliif wal kukkunnaa almuslimu akul muslim jecha nabiyyinaa kottaa wal qabannaa wal dhabuun salphinaa. Rakkoon teenya guddaan wal dhabuma kana yoo taane qofaa tana keessa baana hunda booda taana yooniif taane faallaa tokko nu taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah addunyaan guddatte sadarkaa qabatte lammiin tiyya ammoo booda irratti hafte rakkoo biraan qabdu waluma wallaalte gosaa fi shanyummaan adda kukkutamte tokkummaa lakkifte adda bittinnooyte akka jallee jette gargar faffacaate ilmaan abbaa tokko ta'uu sii dagatte harraa keessa haraa beeysa walitti taate yaa obboleeyyan koo yoo tiyya siif taate walitti hin duulinii asiif achi baate wal ijaaramtanii gare gare baate akka naannoo garii tawallaalli buute ati mee wanni niin jedhu yoo siif galte wahinsi gaafadhaa yoo narraa fudhatte kalaltuu fooyeenyuu kalaltuu noo beeyte kunis keetii kaaniis keetuma yoo beeyte ilma abbaa keetii maaliif hamboomsite isa wallaalte moo hamba si fakkaate moo harree dadhabnaa gorbootuma dhooyte karaatu siin kute dammaqii abbolaa tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Nama wal jaalatu namayyuu sodaata yoom namni nama isaa biratti hamata nama wal jibbummoo namayyuu tuffata hundi foonuma isaa irra foonsaa kukkuta akkuma maraata foonsaa wajji nyaata namni fayyaa qabu nama isaa qabata yoom akka maraata foonsaa birra nyaata dhiiraaf dhalaa wajjin jaalala uummata xiqqaa guddaa nama hundaa wal jaalata hulaa diinni seenuun hunda ni cufata yoom diinni itti seene hamtuutti hojjeta aduwwummaan isaatu irraa barata yoo toltuutti himees isarraa furata haala itti tolee hunda booji'ata jajjaba akkamiillee gaarummaa isaa butaa yoom sodaatee dhiise namni irraa baqata hundi itti dhiyaata kan qajeelaa jallaa tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Tokko taanee wal jaalachuun nurraa mala kottaa uummanuu tokkummaa jaalala wal jibbaan dhaabbattu goggogi falfala jaalala qubsiisaa banaa fi balbala hundi wal jaalannee hayaanuu wal jalaa wal tuffachuu dhiifne beekaa fi wallaala mee kottaa dhagayaan didinaana jala hundi ilmaan ayyaa kan dhiiraa fi dhala diin keenya ol nagaa banaa fi balbala hulaatee isan dhahaa ganamaa galgalaa na ol nagaa jaa maaliif diddan jala diin keenya qabachuu waan danuu caala yoo isa qabanne abbaa fedhe caala isaan waliif galla tahuu dhiifnee faallaa tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Nama walii galee waliin alaa gala nuti walleeysina awwallaalee mala har tokko nu yaasii menun godhin faallaa tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Diin keenyaas baradhaa fonqolchaa wallaala diina lakkiftanii hin ta'inaa bal'aa yoo isa barannee mancaafne wallaala waan hawwinee dhabnee hundaa ni hella nuti hin taanu sila nama hunda jalaa rabbiin ol nu qaba jalla wa ta'aala. Diin keenya barsiisaa tokkummaa jaalala isaatu dabaasaa karaa haraamaa falaala isaatu dabaasaa haraamaa falaala isaan nu barsiisaa karaa qallaa bal'aa seera jiruu namaa kadhiiraa fi dhala kabeeyladaa manaa kan bineensaa tokkollee lakkifne adda baase sila nam tokko miidhamu kan qabne wanjalaa kan dhiiraa fi dhala hin miidhamu sila tokko nu taasisi yaa Rabbi yaa Allah. Wanni nu taphataa jiru haa wallaala waan inni nu godhee jiru meeqan laala tokkummaa nu dhorkee fagaanne halaala eega kophaa fiiguu eenyuutu wallaala jiru injifachuu bahee aloolaa carraaqqachaa oolee galgaluma galaatiinsaa quban qabu hin beeku wallaala ilmaan inni dhaluus isumarraa laala diiwaa quban qabu addunyuma dhaala akkanaan akkamiin keeysaa bu'uuf yaalla tokko taanu malee fatatteenye halaala nasrii eeysa jirti naguma kajeella nasriin eeysa jirti naguma kajeella waa barannu malee tatteenye wallaalaan nasrii harkannullee akkam goona. goona silaa nama facaafatee irraa ol qajeelaa dachiin teenya gaffaa maalumaan nu mala handii hoofa laalaa dammaqaa yaabbolaa tokko nu taasise yaa rabbi yaa Allah. Yaa obboleeyyan koo dammaqii barii barnoota baradhuu baafadhu gargarii haraamii fi halaal khayriidhaa fi sharrii barnoonni hin dabruu hanga jirtu umriin dhalootarraa kaasii iska maqaa birii hireeni qabdanii hin ta'inaa horii nabii keenya yeroo ergu rabbal baarii namata 40 umriin isaanii barii ani manguddoodha hin jenne muktaarii iqraajee isa ejnaan jabbaarii barachuutti ka'e sayyidul basharii akkasitti kunoo nu dhaalchise khayrii irraa jiraatu rahmanni kabaarii ataliif qara'uu ni qaanfatta barii wallaalaan taa'ummoo hin qaanfattu umrii mee khayriitiin barii hin du'in wallaalaan tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Nama waliif galee waliin alaa galaa nuti walleeysina awwallaale mala har tokko nu yaasii nu godhin faallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Ijoollees barsiifadha ol kaa gizeeni waa hunda duraahuu garaas isaa diinii akaama shari'aa hunda haa baranii haraamii fi halaal hadda baafatanii ammayyaas barsiisii eega bartee diinii yeroo takka kana yeroo taanis kaanii yeroo bal'oo qabdii duraan qisaasinii akka ifii taate ilmooteen godhinii ilmoo keeysaa bahan yoo abbaan kufanii ilmoon keeysaa bahan yoo abbaan kufanii sayoon keeysaa bahan yoo ilmoon kufanii khayinsi waan jiru ilaa yoomiddiini ijoollee nu barsiisii yaa abbaa ilmaanii abdii teenya baruuti ijoolleen teetuni diinaa nu baranii maaf tahan jaahiloo tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Xalayaa adiidha sammuun daa'immanii wamatti barreeysan qabatti isinii gaariitti barreeysi hin tuqin hamtuuni haraamii fi halaal barsiisi addaanii dukkanarraa baasii ibsi sammuu isaanii ifiifis gabroomte isin gabroomsini akkuma kee isiis diqeen guursisinii fi alaa kamte ilmoon alaakini ilma kee sibbahuu isaan jaalatinii yoo si caalu baatee humaan abdatinii haadhaatu gaarreedha ilmoon daammijanii haadhaatu gaarreedha ilmoon daammijanii sunsumatti bahee dhiisinan cinqinii hayyoonni duraanuu fixanii jiranii ilmoon sadii humaa jaanii himanii ilma abbaa dhaaluu faayidaan qabdu tunii ilma abbaa caalu kan isaan faarsanii kana sadeen keessaa meeqam jaalattanii ilmoon teeysan ta'uu siitiif hawwitanii kana caaluu fedhaa isin maal jettanii kana nufaa kennuun ja'a walumaanii mee ja'a aaminiin didinaana jalaa tokko nu taasise yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi ol taate jirta arshii irratti laalteetuma gartaa nuuf dirmaddooti tokko nuuf taasisi muslima guututti wal jala nuuf yaasii kan bahaa dhiyaate kan kaabaa fi kibbaa guutuu addunyaati diin kana seensisi guutumaan guututti sabbitu malee fi kulli awqaati fi sarraa waddarraa kaashifa alkurbati akhrinaa yaa rabbi min azulumaati ifadnaa yaa rabbi min alkhati'ati yaasin khitaamanaa fi yawmi almamaati. يا رحمن يا رحيم منجل لكاتي اقضي حاجاتنا يا قاضي الحاجات يا سامع الصوت فانصرنا يا الله تكون تعززي يا ربي يا الله. عمر كجان لقى يا إخواني نور متكاتا ترقاف دراني ربي نقد سيديني ساخناني جبين بربانا فالا ديني تيني ربي نتكيسا أكما دراني جاني جرني اسمال جتني دين كان قبطا قدنا فيناني بلسمان دقا بلسما ديني تانون دي خجبا دقا دنسيني سنة مددا دوما ناماني نربي نشوم جرى قرآناني نو إبشار ملك لك ابن ديني لا استغلفنكم جاء قرآناني فون الرمراني خنف فنسني بوي غنغلطا جاني مني أكستاني جرى دي لك سوداني دكتي لايني معلوم فرماني ميقا بدا ديني يوسني بانا بولا تكون تازيسي يا ربي يا الله. Nama waliif galee waliin alaa galaa nuti walleeysina awwallaale mala har tokko nu yaasii menu godhin faallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Nabiin keenyaas durnuu himanii jiranii yoo isin diin rabbii kana lakkiftanii waa khastum janii isin eegeeloonii sallallahu alaykum xiqqeenya jaanii. Zullallaa yanzii waan kumattaa tarji'u gama diin keeysanii. Diin keenya laaffisuun nurraa mul'annaani akkan taane jiraanne jiruuni. Kanuun geenye hundaaf gajjanne ikhwaani jaarraa meeqa geenye osoon gammadinii hundi osoo aannu katakkaan fayyine. Hedduun keenya garaa dachiitu galanii jiruu golgolooytu jiraachaa kutanii osoo takkaa ifaa ijattuun argine rakkoo isaaniitiis osoo hin faaminii rakkoo biraan qaban khayra tarkiddiini. Abbaadhaan yoo qufan ilmaan ol kaanii nuti haa barannu jabeeysinee diini itti haa daleynuu guutuu amrii diini rakkoo tana keeysa ba'uu barbaannaanii ani isinii hime kanuma karaani. Faffaca'uu keenyaaf wallaala sababni tokko ta'uu keenyaaf gayaadha quraanni baradhaa akkaani tahinaa jaahilaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Ifaatu mul'ata dukkana boodaani numa beeyfatanii yookaan ni du'anii akka gaggabanii lafatti nafanii aaduma jiruutii kufanii ka'uuni qaaniidha kufanii achuma ciisuunii waan irra dhabaniis boru harkatanii rabbiin naman dhorku yoo sababsatanii ta'aniin guddatuu beekaa misoomnini yoo carraa malee ganamaan kaanii. Rabbiin nu nyaachisaa janii tattaa'uni tun kijibaa dhugaa sittiin fakkaatinii bilaash carcaruwaa hin jiru jaanii dhuga dubbiin tuni isinuu mee ilaalaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Numa turra malee gaaf tokko ni urraa jette jaamboon tatteessee mukarraa itti deddeebi'ee haanni dhagaa muraa. Nama umriin ture waa hedduu agaraa yoo lubbumaan turree jiraanne asirraa waan hawwine hundaa harkachumaaf jirra. Hunda injifannee numa aanna irraa tanaaf diqabnaa min khaaliqil waraa garaa waa murannuu rahmata isaatirraa. Har'aa fi borullee isumaanuu jira nu isa qabaanna maal dhabna waan biraa. Odoo isa qabaannee caalchifnee hundarraa silaa cancalamnee yoomteenyee hiraarraa garba cinqii seennee bara dhufaa dabraa haqamnee dhabamnee kaartaa addunyaarraa rakkannee agamnee qabeenya qabnurraa sadaqaan kadhannu warra abbaa qinsiiraa. Waan eeggannu harkaa yahudaaf nasaaraa wanni akkana taaneef rakkoon numa biraa nu khaaliqa dhiisee abdata waan biraa nuutu isa dhiisee ibqaa'e namarraa nu sodaasaa dhiisee sodaata waan biraa. Tanaaf nurra kaa'ee ummata kuffaaraa allazii alaysa lahum diinun siwaa cibaadatil garaa min achiif achirraa na dhiisaa jara awwalu alaynaa aksara min marraa hangafni yoo doofe gattaa'ee ifirraa qutusumaa dhufee karra dhaala irraa nu dhamaanee jirra tanaaf hundinuu lallaalaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Yaa rabbi nun godhin saree habashaatiin takoonguma malee garree waan biraati hojii si olaaltee gosuma biraatiin roobaaf caama keeysaa saluma dhaabbatti balaa irraa eeguu mana warra siitii waan isaan kannaniif yoo laalle dhugatti biddeenuma tokko yookaan cinaa isaatiin yoo kannaniif malee kanaaf yoon kadhatti harkattu ni nyaatti dhabdu ni callifti kabajaa dhabuunsi garaa nama nyaatti isin gama siitiin isaaniif jetteeti nama isii hunda wal dhabutti jirti saree takka garraan naannoo mana isaaniitti jalaan haftu hangoo biyyarraa baaftutti bineensa taanaanis akkasuma gooti namaas akkasuma tokko yoom lakkifti ahee yaa saree gowwitti warra kanaaf jettee ijaa seentee miti ammaahuu kabajaan qabdu isaan biratti gaafasi ari'an beekam ta'uu keeti mee mala dhaadhuu baddee jiruun teeti ijaatee himatan hundi nama keeti gaaratti kan gallees guddoo badiin teeti kaleessa yaadadhuu isaaniif jetteeti waraa bokka malee goote ariiteeti gaddaa bakka hin qabdu gaaraa bakka hin qabdu meeqam ta'uu keeti goda hin qotattu awwaloo taateeti badde jiruun teeti maalumaa si maloo tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Fira gaafa sadoodhaati kan baranii gaafa rakkoo ammoo duyda isaa qoranii jeejanii himan gaaf tokko hantuunni nama gaafa gannaa baane wajjumaanii buna hoo maalumaan nu baase addaanii jette jaanammaas gaaf tokko raafuuni nama gaafa sadoo maqaa wallaalanii gaafa rakkataniis maqaa isaan beekanii je'e ja'an namnis dhabee harkannaanii har'a wahi qabdaaf namuusi beekanii borusiitu nama beeka waa dhabnaanii qabeenyi fiixa isaa ganamaa jaanii aangoolleen sanumaa ta'uu wallaalinii aduun itti baanaan kute fiixa isinii waan qabu inni oo wali boonanii kanaafuu dhagaya antum yaa ikhwaanii. Boru harkatanii har'a yoo dhabanii haqabuus ni dhabaa namatti boonnaanii obboleessa isaatiif rifatuu dhabnaanii harka daaraa haree godha gooftichini yoo if wallaalanii nama buuti balaan tokko nu taasise yaa rabbi yaa Allah. Nama walii galee waliin alaa galaa nuti walleeysinaa awwallaale mala har tokko nu yaasii nu godhin faallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Isiniifin himaa akka fakkeenyaatti mina dhageeffadhaa oduu lakkisaati gurbaa tokko ture abbaa qabeenyaati qabeenya gurguddaa kanneen rabbiin isaati fatanaaf kannee fi eegi booddee isaatii gurbaan diin hin beeku akka xiyyaa keeti. Qarree seenuuf deemaa eegi mataa isaatiin jaartii raasoratee akka biraatiin wajjin jiraataa jiru rahaadhaati waan fedhan nyaatanii waan fedhan dhugaatii haaree uffachaa moofaatti dhiisaatiin jiraatan gaa waliin jiruu kijibaatiin kana guyyaa tokko osoo akka jiruuti gurbaa kana geessee fatanaan isaatiin ibbaamoo dhiiroo ni kufaasitti wajjuma laallaati hin hafinna jalaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Dubbiin isa akkana dhagayaa ikhwaanii yeroon ilaa kanaa dhidheeffatanii gosa nyaataa hundaaf kan manaa qabanii Khillee fi foon lukkuu hunda yoom dhiisanii tanaasaniin qabduu jirti wanni hundinii nyaachuudhaaf ta'anii kunoo jarri kuni. Tanaaf tana jidduu dhufe gormaannini dhufee ulaadhee tokko miskiinnini rakkumaatu oofaa sin baaftu sadooni. Dawamuudhaaf deemaa egaa gurbaan kunii gabbeetti jee namticha kanaani maala sii daleedaame yeroo tanaani yeroo namni hundi taa'ee waa nyaatuuni maaltu si oofaa maalitee rakkooni beelaatu na oofee bar yeroo tanaani akka namaan fedhu silaanilleeni dirqiin sabloon qabdu niin dirqameeni sadaqaa naa buusaa yoo waa qabaattani rabbi fuula namaa isin hin dhaabini. Aaminilleen jennee jalaa gurbaan kun akka malee aaree hanga dhageenyaanii nu wajji dalagde jirtaatiin kunii deemii dalagadhu asin dhaabbatini. Kabilaashin jiru hubadhu biddeenni lafaaneeti finnee osoo laffayini. Sadaqaanaa buusaan hin jirtu jeeni yeroon tun gammachuun tan bashannananii dabarsanii malee maaluma cinqiini. Waan fedhan nyaatanii waan fedhan dhuganii yeroo sanii deemira harkeetiini. Asin dhaabbatini deembahi balbaloo tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Namticha ari'ee ol deebi'ee inni hiraan hin dandeenyu jee jaartiidhaani isinis deebiftee bakka na jetteeni maaliif ariitamee akkas hin lolteeni bakka rabbiin namaa dhaabu waan beekanii jannaan usii nyaadhu jee isiidhaani. Ustee nyaatte firraa waan gootu dhabnaani ani keeysan jiru jechaa qalbiidhaani. Tikkuma ta'anii eegi waan ta'anii toomaatti arraabee wallee namtichi rabbiin duruu fuudhee qabeenya isaanii. Dheengadda waan fedhan nyaatanii dhuganii akkasiin biddeenaa tokko dhorkatanii har'a ifumaafuu namaa gakkutanii waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhabanii hanga uffatanii carqa dur darbanii gaaf tokko waan jetteen dhagahi jaartiini. Duraanis qabeenyaaf heerumte isiini qabeenyi dhabamnaan kutte jaalaltini si wajji rakkachuu hin dandeewanii ammuma na hiiki boosituu fe'anii jennaanii kafirraa gurbaan deega kuni kaateen kutte isiin karaa warra isaanii waa xiqquma teessee dhufeef qaadhimaanii kan walii qabatee duniyaa fi diinii abbaa qabeenyaati akkuma duraanii amantiin qabaa beekaa kammaa kuni rabbi gabbaraadhaa waliin jiraatanii jiruu rahaa ammaas jalqabde isiini miskiintichuma siisan ittiin tolinii namaan himu rabbiin fin nama kaafnaanii ifin dandamu yoo ibdahee abbaani hammaatte madaanii tasaa tana laallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Qabeenyi kan tolu beekumsa wajjiini rabbiitu naaf kannee yooniif beekanii khasaaraadha yookaan yoo kanan tahini lubbuu isaarra namaaf waa gudda innini. Dhageessiifiin himaa akkana dubbiini guyyi tokko laaqanaaf osuma ta'anii gosa nyaataa hundaa dhiyeeffatanii tanaa tana jidduu dhufe kadhataanii lillaahi wa rasuul jee isaaniini sadaqaa naa buusaa jechuu isaati kunii hoggaa kana jeen jaartii isaatiini. Caalaan nyaata keenya kan feenu akkaanii kanumaa fi kana kenniif hunda isaanii rabbi irraa eeggannaa naafati kananii akkanu milkeessuuf duniyaa waddiini. Jennaan fuutee kaatiin jaartii isaa tuni hoggaa ala baatu faallaadha dubbiini. Dachiin shir jetteenii bochee intaltini maaluma taate yaa dhiiroo mucaan tuni namaatu deemoo ni kuftee isiini. Ijji imimmaanii yoo ol seentu alaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Nama waliif galee waliin alaa gala nuti walleessina awwallaale mala. Har tokko nu yaasii menu godhin faallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Imimmaan bubuusaa seente mana siiti jaarsisii gaafatee maali habiibati maaluma taate mee naa himi dafiiti. Maali maal dhabde mee maali rakkoon teeti jennaan jettee yaaboo rakkooleen qabuuti garuutu immoo wanni na oose akkatti maaliin si dho'isaame sumaaf hin himaati. Kadhataa kanaatu na rifachiiseeti tanumaaf hin bu'e waan biraatii miti. Jennaan maal siif ta'a inni kun maal keeti jennaan jetteen inni kun ijaarsa kootii isaatu na fuudhe jira si duratti. Abbaa qabeenyaatii dura akkuma keeti miskiina isa rabbiin dalagaan tasaati kunoo fidee dhaabee fuula kiyyaa keeti. Jennaan ka'ee laalee innis gabbeeti hakkatee baruuf jaarsa isiidhaati. Hoggaa laalu kunoo dubbiin faallataati inni harkee jira duumma duratti. Khadire yoo irraanfate khadira men irraanfatu jetti lammiin tooti. Ol deebi'ee jeenu siin bohiniiti rabbiin ni kannaafi hin dhiisu akkatti. Anuu kaniin ture dura akkuma isaati mana isaallee dhaqee osoon kadhadhuuti inni na ari'ee garaa jabaateeti. Rabbiin akka isaa garaan jabaatuuti ni kannaafi tanaa jetteen bohiniiti. Je'eenii meelaalaa imaana isaati isiniif haa kennuu jaarsa akkanaati aamin jaa isin dhalaa muslimaati. Ta diddeenaan dabduu dantaan ta'isiiti ammoo hin harkatan bitiin hin jiru magaalaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Yaa obboleeyyan koo yaa jamaa ikhwaanii xiqqaa guddaan keessan dhiiraa fi dhalaanii hundi wal jaaladhu mee waliin jibbini. Mee waliin oddanii wal biran kutini rabbi waliin kadhuu waliin hamatini as deebii duydaa walitti hin galini. Obboleessatti mee fuulan jijjiirini isaaf sadaqaadhaa fuulli kee gaariini. Hoggaa qunnamturraa meenuma seegini babbashaashi malee fuula keen guurini nyaarri gaarii nyaata gaarii jaala jeni. Waan ifiin jaalattu jaaladhu isaanii akkas ta'uu baannaan hin jiru imaanni akka gurbaasanii meenarraan ta'ini kajaartiif qabeenyaas dhabe walumaanii akkas nama gooti namalee jechuuni. Hongoodha booddeensi hin jirtu milkiini waan inni siif kennee nama dhorkannaani isaatu naaf kennee ati wallaallaani anaatu fidatee qalbitti yaannaani sirraa hin fudhata aduma guyyaani. Qabeenya isaa ta'uu warraaf ilmaani naatu naman caalaa jetteef tuullaani abaluna caalaa jettee tuffannaani rabbiin si caalchisaa tuffatamaa sanii akkuma uummanni keenyaa hujaani. Tuffataani caalaa namni tuffatanii nama jibbaniitu nama dhaala janii akkuma ammaahu arkine hojiini akka gurbaasanii nun godhi yaa Mawlaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Nama waliif galee waliin alaa gala nuti walleessina awwallaale mala. Har tokko nu yaasii menu godhin faallaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Qabeenya isaa fuudhee gurbaa kanaaf kennee jaartii jalaa fuudhee waa isaan lakkifne bakka biraan keenye gurbaa kanaaf kennee miskiina rakkataa hawaa takka hin qabne ta'ee hafee gurbaa waa takka hin badanne kadur miskiinummaa ifirraan sodaanne wallaahi billaahi gurbaan kun waan hafne silaanaa si taane carqii darbine dikeerree yaane maalumaan nu malaa tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Mee waliin jibbina wal jaaladhaa malee waliin tuffatina wal kabajaa malee tumbu'aanuun qabdu khasaaruma malee akkuma ammaahu arkine yaa ijoollee waliin basaasina isin yaa jaalallee waliin qaaneessina wal sattaraa malee muslima hundumaan godhin akka malee badiisaa facaaftee isan buusin qilee isa qilee buufteen eltuu haa takkallee foonfoonii fi nyaatuun ta'inaa yaa ijoollee foonfoonii fi nyaatuun ta'inaa yaa ijoollee ahee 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 gaddi koo dabalee lammii too'ee laalee fagaatte halaaloo tokko nu taasisi yaa rabbi yaa Allah. Maaliif walitti taana nuti duydaa gara? Muslimni jiraatu addunyaa tanarraa hundi boleeyyanii rabbuma gabbarraan nabii keenya jee jira hadiisarraa tanaaf wal jabeeysa hadaraa hadaraa. Muslimoonni maraa baay'isaa jaalalaa tokko nu taasise yaa rabbi yaa Allah. Nama waliif gole waliin alaa gala nuti walleeysinaa wallaale mala har tokko nu yaasime nun godhin faallaa tokko nu taasise yaa rabbi yaa Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعد النار لمن أساه ولو كان عربا قرشيا، وأعد الجنة لمن اتقاه ولو كان عبدا حبشيا. تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. الصلاة والسلام على رسوله.